نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo kantiibaa duraanii keenya abbaa keenya obbo Ahmed Nuur, kabajamoo sadarkaa itti aanaa kantiibaa obbo Ibrahim Yusuf, kabajamoo itti aanaa majlisa pirezidaantii Sheekh Ali Ahmed, akkasumatti ulamaa'ota keenya, sheekotii keenya, obboleeyyan keenya, obboleeyyan haawwan keenya, akkasumatti illee kabajamtoota dhugaasan keenya abbootii gadaa, Rabbiin alhamdulillahi guyyaa har'aan kanaa guyyaa Iidal Adhaa, Iidal Arafaa bara 1445 maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin baga Rabbiin dirree tanatti nagaan walitti nu qabe jechuun gammachuu kiyya ibsachuu barbaada. Itti aansuudhaan har'aan tana ka Rabbiin isaaf godhe dirree maasharaa yookaanis dirree Arafaa gubbaa irratti walitti qabamee Islaamii bikka jirurraa Rabbii isaa itti galatoonfatuu fi ibaadaa isaa itti kadhatu, nutis yoo Rabbi jee alhamdulillah hunda keenya nama dirree sanirraan hafne warra nu waffaqu Rabbi nu haa godhu. Akkasumatti obboleeyyan har'aan tana amata dabree yookaanis ciidaa fitree wajji wal qabatee dirree tanarratti wajji salaataa turre, warra fuula Rabbii garagalee, warra qismii isaanii asirraa dhumee mana isaanii mana dhugaatti galee, ilmaan yatiima dhiisanii, jaartii kophaa dhiisanii, warri Rabbiin itti kennee ollaan qabeenya qabdan namu qabeenya kana biraa numa gala. Ijoollee yatiima kana immoo warra abbaan isaanii mataa qaqqabatee jaalala isaaniif bal'u, dirqama ollaan ammoo hawaasa san tajaajilee gargaaree akka ilmoo isaa uffisetti isaanillee uffisee yatiimummaan akka itti hin dhageeffamne hundi keenya warra Rabbiin nuu kenne gargaarsa kana godhuun dirqama waan nutti ta'eef, hundi keessanuu warri Rabbiin isiniif beeku akka shari'aa Islaamaatti illee wal gargaaruun haqa waan ta'eef jecha akka wal cinaa dhaabbadhuun dhaamsa kiyya isinii dabarsuu barbaada. Xiqqoo ulamaa ta'uu baannus namuu hanga fiitti amantaa Islaamaatti guddanne haa ta'u, dirree har'aan tana namni alamarraa walitti qabamee Kaabaa kana xawaafanii dirree Arafaa irratti ayyaana guddaa kabajan kana, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam "Yawma tuftahu Makkatu ashraafu Makkatu kibaaru Makka Abu Bakr, Umar wa Uthman, kibaaru الحجاج كبار الصحابة". فقال النبي صلى الله عليه وسلم: "أين البلال؟ بلال العبد الحبشي وأشراف مكة يقفون". قال: "أين البلال؟ نادني بلال". فوقف العباس، قال: "يا بلال، رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك". خرج بلال الحبشي وأشراف مكة وكبار مكة وتاجر مكة يقفون، يخرج من بينهم. فيقول حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم: "تعال يا بلال ودخل معي إلى الكعبة وصلي بجواري، والله لا يصلي معي اليوم بالكعبة قبلك أحد". لما يا رسول الله؟ لماذا بلال؟ ما كان أبو بكر وعثمان وكبار الصحابة؟ قال: "صلي معي، والله لا يصلي معي في الكعبة أحد قبلك". قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد رأيت بلال يعذب منا مكانا لا أحد يعذب إلا هو الوفاء. يا بلال لقد تعذب فما كان يعذب أحد معك، أنت الوحيد الذي كنت تعذب. والله ماذا قال أشراف مكة، كبار مكة وكبار الصحابة، بلال اسعد وفوق الكعبة وعد في الناس، وقف على كتف أبو بكر وعثمان. والله إن الكعبة عظيمة وإنك بلال عند الله العظيمة. Maaliin jechuu barbaade? Guyyaa Ka'abaan banamerraa eegalee yeroo duraatiif Bilaalul Habashii odoo tujjaarri Makkaa, mootonni Makkaa, sahaabonni gurguddaan odoo jiranii hangam takka Rasuula sallallahu alaihi wasallam kabajaa qabaachuu isaatiif biratti Ka'abaa san keessatti naannaa jeen Bilaal, nam takka Ka'abaa kana keessatti na malee, si malee namni takka na dura si durallee na wajjin salaatu, if bajaanibii jee if cinaa dhaabbachiisee salaata san gizee wajji salaate, warri Makkaa, ashraafu Makkaa, warri kabajoonni, warra amiiraa, warri sahaabonni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam odoo tujjaarri warri maqaa qabu kun odoo jiru, Bilaalul Habashii nu gidduu yaamee gama gabroottan isaanii deemee nu tuffatee isa if cinaa dhaabe jennaan, wallaahi hanga inni rakkoo islaamummaa kanaaf kafale, hanga inni tumame rakkoo kana takka keessa hin argine. Silaa isin taate ammoo islaamummaa kanallee rakkoo kanallee qabaluu hin dandeessan. Kanaafuu namni isa caalu hin jiru jeen. Sanitti aansuudhaan, yaa Bilaal, ol bahiitii Kaabaa gubbarratti azzeen, ummata kee yaami, lallabi, karaa salaataa yaami. Eenyurra dhaabbatee ol bahee Kaabaa san? Qoma Abubakarii fi Usmaan irra dhaabbatee, warra asxaabota gurguddaa irra dhaabbateeti ol bahe. Gizee ol bahe maal jaanii warri sahaabota? Nu dhiisee gabricha kana ka islaamee jala deemanii nutillee kabajaa nu dhorke jaaniin. Wallaahi Kaabaa kana keessatti si malee nam takka na cinatti salaatu jeen. Salaatuu bira kutee ammoo wanni inni jeen, achirra dhaabbadhu azaanii, Kaabaan tun ammoo Rabbi biratti guddoodhaa jeen, ati ammoo jeen Rabbi biratti Kaabaa tanarra guddaadhaa jeen Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Kuni jechuun nuti warra seenaa qabu, warra siiraa qabu, warra hijraan dura itti godhamte, warra islaamummaa dura eegalee, yeroo ammaan tana ammoo maqaa keenya if duuba deebisnee wal tuffannee kadhaa keessa seennee, mootummaa jijjiiramaa kaama dhufellee maqaa keenyaafillee kadhaa kana dhiisnee, namni dalagatee wal gargaaree wal cinaa dhaabbatee kabajaa Bilaalul Habashiin qabu san maqaa keenya maqaa islaamaattis deebisuu waan qabnuuf jecha, hundi keenyallee siiraa qaraanee, abbootii teenyarraa taaliima fudhannee, masgiida cinaan galee darsii jiru hunda fudhatee yoo wal gargaarre jechuu barbaada. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan islaamaa gaa afaan Amaaraatiinis beekuun dirqama dhaamsa.